Masin du'a ka'e Jesus du'a ka'e Masin du'a ka'e Jesus du'a ka'e Amen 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 dua kaera amen amen masijrata amen amen akinu fenera amen amen nufen semfura amen amen dua kaera amen amen Akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota keenya kun qophii keenya biizinasii mo'aati. Qophii keenya biizinasii mo'aa eegallee dhagaa kan nuti jirru. Qophii keenya har'aatiin immoo naannoo Ashwaa Meedaa jedhamuttidha kan nuti argamnu. Asitti kan argamneefis leenjii dhaabbataa konkolaachiftootaa biyyaaf kan jedhamutti dhagaa kan nuti argamne jirru. Dhaabbati leenjisaa kuni maal hojjechaa jira, maal gochaa jiru isa jedhu immoo walumaatiin kan ilaallu ta'a jechuudha. Qophii kana qopheessee kan isiniif dhiyeessu an Salaam Salamoonidha. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana akka turtan isin affeereera. Turtii gaarii. Tolee baga nagaan nu eeddanii. Baga nagaan nuuf kennaniirra. Nan dursee miti. Egaan gara dhaabbata konkolaachistoota biyyaaf isin ilaaluu dhufneerra. Isinillee tolee jettanii waan nu simattaniif galatoomaa. Baay'ee isinillee baga nagaan dhuftanii akka kanatti dhuftanii haala nu keessa jirru haala hojii keenyaa namootaafis beeksisuufis ofii keessaniifis waan jiru ilaaluuf dhufuu keessaniif baga nagaan dhuftan jenneerra. Baay'ee ulfaadhu. Meegaa daawwattoota keenya waliin wal si barsiisaa maqaa kee daawwattoota keenyaaf. Maqaan koo Amaanu'eel Naasiriin jedhama. Abbaa qabeenyaaf hojii gaggeessaa dhaabbata leenjii konkolaachistoota biyyaafidha. Mee Amaanu'eel gara hojii kanaatti akkamittiin seentee akkamiin jalqabde? Isa dura utuu gara hojii kanaatti utuu hin seeniin dura professionally barnootaan baradheef hojiin kun qabiyyee hidhata qabu. Ani kan hin baradhe mechanical engineeringidha. Digirii tokkoffaa jechuudha. Digirii lammaffaan koo business managementidhaan amma kan bara kana xumuredha. Haa ta'u malee garuu jalqaba gara hojii kanaa utuu hin seeniin dura Hawaasa Yuunivarsiitii irraa barnoota mechanical engineeringiitiin graduate eegan godhee booda seektarri geejibaa hamma jiru kun barnoota keenya wajjin dhimmi konkolaachisummaaf dhimmi mekaanikaalii awutoomotiivii wanta adda ba'anii ilaalaman miti. Kanaaf jecha mootummaan naannoo Oromiyaa kun professionaalii namooti ta'an barumsa kanaan namooti giraajuweet godhanii profeshinii kana qaban gara seektara kanaa dhufanii seektara kana keessatti jijjiirama akka uumaniif carraa banee ture. Carraa sanatti fayyadamuun anis gara hojii kanaatti seenee. Baay'ee gaariidha. Haalli biyyattiin irra jirtu beekamaadha. Koronaa wajjin wal qabatee isa kanaaf amma haala akkamii irra jirtu barumsi dhaabbatee jiru moo tooftaa biraa fayyadamtanii barsiisaa jirtu? Akkuma beekamu dhibeen COVID-19 jennu kuni seektaroota yookiis immoo hojii jiran keessaa adda dureedhaan hojiin dhiibbaa guddaa irraan ga'e jennu kanneen akka sarviizii barumsaa, barnootaa fi dhaabbilee barnootaa fi manneen amantaati. So isaan keessaa nullee tokkodha. Dhaabbati keenya kun tajaajilli nu ilaannu tajaajila barnootaati. Barattoota barsiisuudha. Ogummaa konkolaachisummaa isaan barsiisanii ga'umsanii gara hojiitti isaan bobbaasuudha. Haa ta'u malee garuu haala labsii mootummaan baase irratti hundaa'uudhaan yeroo hammaatti barattoota daree keessatti walitti qabnee barsiisuu hin dandeenyu.
Haa ta'u malee garuu teknooloojiin adda addaa jiru yeroo ammaa kan inni itti fayyadamnu teelegiraamii fayyadamna, yuutuubii hin qabna, akkuma kana feesbuuk peejii hin qabna. Barattoota keenyaaf kallattii sanaan qabiyyee barnoota koorsii isaan asitti barachuu qaban yeroo yerootti isaaniif ergina jechuudha. Haa ta'u malee kana duwwaa miti, namooti tokko tokko namooti sooshaal miidiyaa hin fayyadamne illee nu biraa kan baratan hin jiru. Isaan kanaaf immoo akka filannootti kan inni isaaniif keenye nama tokko tokkoon fageenya isaanii eeggachuudhaan maaskii uffatanii sanitaayizarii adda addaa alkoolii adda addaa harka isaanii fayyadamanii fageenya isaanii eeggatanii barsiisaa isaanii wajjin assaayimentii hard paper yookiis immoo kan barreeffamaan jechuudha waraqataan isaaniif ilaanna. Haala kanaan mana isaanii deemanii hojjetanii waan hojjetan sana fidanii barsiisaa isaaniitti kennu. Gaaffii yoo qabaatan illee hin gaafatu. Akka kanattiinidha kan isaan barsiisaa jiru jechuudha. Karaa sooshaal miidiyaalee barumsa kennaa jirtu jechuudha. Karaa sooshaal. Duraan egaa dareettidha kan kennamu barumsi, amma immoo karaa sooshaal miidiyaa ta'eera. Bu'aa akkamii qaba? Waan wal caaluu hin qabu, miidhaa hin qabu, akkamitti ilaalta? Akkuma beekamu sooshaal miidiyaan faayidaas qaba, miidhaas qaba. Yeroo akkas jennu haala rakkisaa amma nu mudate kana keessatti faayidaa qaba, nu fayyadeera, itti gargaaramneerra. Tu sooshaal miidiyaan hin jiraanne almost barsiisuu hin dandeenyu jennee yaaduu hin dandeenyu. Haa ta'u malee garuu garaagarummaa guddaa qaba. Maaliif nama tokko fakkeenyaaf gaafa kilaasii keessa daree keessa taa'anii baratanii barsiisaan isaanii gaaffii qaban hin gaafatu. Innis isaaniin barsiisa, viidiyoodhaan isaaniin agarsiisa. Workshooppii keessa illee seenee waan qabatamaa konkolaataa qaamolee konkolaataa tekinikaal wanta ta'an hundumaa daree keessatti piraaktikaalii hin argu jechuudha. Sana ilaalaa garuu gaaffii yoo qabaatan illee barsiisaa isaanii carraa itti yeroo sanatti gaafatanii hubachuu hin qabaatu. So kallattii sooshaal miidiyaatiin yoo dhufne sooshaal miidiyaa irratti gaaffii qaban dhiyeessuu hin danda'anii. Akkuma beekamu yeroo yerootti konneekshiniin jirus islowudha. So akka garaa isaaniitti argachuu hin danda'an. Haa ta'u malee garuu yeroo ammaa keessatti sooshaal miidiyaan illee nu fayyadeera jennee yaadna. Baay'ee gaariidha egaa. Mee gara booddeettan si deebisa. Erga hojii kan eegaltee hammam waggaa meeqa guutaniiru? Haalli itti eegaltee maal fakkaata? Gaaffii gaarii na gaafatte. Gaaffiin kun dhaggeeffattoota TV mo'aa hordofan qophii biizinesii hordofaniifis akkaataan jalqabbii kootii kun barumsa ta'uu danda'a jedhee nan yaada. Haa ta'u malee hojii kana eegallee karoorri isaa karoora waggaa 3ti. Garuu hojii keessa seennee hojii kan jalqabne waggaa 2dha. Waggaa 2dha. Akkuma ammaan dura siif kaasee hojii kanatti seenuu koo dura waamichi nuuf ta'e jira. Waamichi kallattii namoota sektoroota kana hoogganaa turaniini gara sektara kanaa seennee beekumsa qabnuun dandeettii qabnuun sektara kana keessatti gumaachinee sektara kana akkamittiinitu guddisuu dandeenya. Haala yeroo ammaa teknooloojiin amma tajaajila geejibaa irra jiru akkasumas teknooloojii awutoomotiiviin irra jiru isa kana kallattii profeeshinaal ta'een dhaabbata kana keessatti ogummaa keenya gumaachinee dhaabbata kana immoo akkamittiinitu dhaabbata dorgomaa yookiis immoo wanta isarraa barbaachisu tokko sarviisii isarraa barbaachisu tokko kennuu danda'a isa jedhu sana keessatti ga'ee keenya akka baanuuf waamichi nuuf ta'e jira ture. Nus immoo waamicha kana simannee gara sektara geejibaa yookiin tiraanspoorteeshinii sektara jennu kanaatti seenne jechuudha. Haa ta'u malee yeroo gara sektara kanaa dhufne kallattii sadiinidha ijoolleen seenanii hojjechuu kan qaban kaan waajjira keessa seenanii kaan immoo
tiraanspoorteeshiniin kun dhaabbilee leenjii yookiis immoo heeyyama konkolaachisummaa isa jennu sana ga'umsa isaa barsiisuudhaan barattoota leenjisee gara tajaajila isaan barbaadanitti isaan bobbaasuuf kan qophaa'ee qaamuma seektara kanaa kan ta'e dhaabbata leenjii kan jedhamu kana keessatti seenanii akka hojjennu ture. Kanumaan wal qabatee yeroo sanatti ani kallattii kanarra seenee hojjechuu kan hin barbaade kallattii kanarra seenee gaafa hojii kana eegallu barattootas turre harka keenya keessaa horii baay'eenis hin jiru. So kanaaf haala tokko tokko qaama mootummaa wajjinis haasofnee yeroo murtaa'aa ta'eef mootummaanis nu deeggaree konkolaattota adda addaa kireeffannee hojiitti akka seennu ture. Yeroo sanatti konkolaataa tokkodha kan bitannee jalqabne jechuudha. Haa ta'u malee garuu horii keenya maatii keenyarraas kan ofiirraas qabnu walitti daddabalannee gara hojii kanaatti seenne. Egaa chaalenjii qaba waggaa tokko keessatti yookiis immoo ji'oota nuuf kenname kana keessatti konkolaataa bitatanii of danda'anii hojii kana keessatti dorgomaa ta'anii argamuun nuuf chaalenjii guddaadha. Nuyis kana hin hubannaa. Haa ta'u malee garuu namni kaayyoo qabu tokko kaayyoo isaatiif waan isa barbaachisu yoo hojjete galma ga'uu danda'a jennee waan itti amannuu fi kallattii kanaan hojii kana keessa seenuu kan dandeenye jechuudha. Amma gara konkolaataa ofii keessanillee bitachuu irra geessaniitu jechuudha. Amma ofii keenyaa konkolaataa 6 qabna bitannee jechuudha. Akka yeroo jalqabaas miti kaapitaalli keenyas baay'ee amma guddatee jira. Of dandeenyee of jalatti illee hojjetoota hedduu hin qabna. So kanaaf jalqabbiin keenya sana ta'u malee amma konkolaataa tokkoon eegallee konkolaatota biraa kireeffannee eegallee amma garuu kan mataa keenya libireensaa dhaabbata leenjii konkolaachistootaa biyyaaf waamu konkolaataa 6 of qabna ammatti. Baay'ee gaariidha. Carraa kanaatiin namoota hammam ta'aniif carraa hojii uumtee itti laata of jalatti? Baay'ee gaariidha. Gaaffii gaariidha. Almost namoota 20 oliif hojii carraa hojii uumnee jirra. Peerooliin isaanii ji'atti kan kaffalamu namoota dhaabbiidhaan nu biratti qacaramanii hojjetan namoota 20 olidha kan qabnu. Akkuma kana immoo namoota guyyaa guyyaatti deddeebi'anii hojii adda addaa hojjetan sarviizii konkolaataaf kennan konkolaataa illee miiccan namoota akkasii guyyaa guyyaatti illee namoota dhufanii nu biraa hojii hojjetanii galii argatan illee hin qabna jechuudha hedduu jira nu bira. Kanatti dabalee konkolaattota gosa meeqadha kan isin leenjii laattanii? Muraasadha moo hundumadha? Fakkeenyaaf kanneen akka siinootiraakii kana isin biratti hin argamu moo muraasadha? Ammaaf konkolaattota kaataagorii 3 irratti laachaa jirra. Awutoomobil kan jennu yookiin konkolaataa manaa akkuma kana immoo fe'iinsa gogaa konkolaataa fe'umsaa konkolaataa uummataa irratti leenjii kennaa jirra. Akkuma nama dura siif kaasee nuti waggaa 2dha hojii keessa gaseenne ka'umsa keenyas illee sitti himeen jira. Achirraa kaanee dhufnee of dandeenye ammas jirra. Karoora immoo hin qabna gara fuulduraatti waggaa dhufu kana bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti konkolaattota fe'umsa gogaa 2 kan jennu fe'umsa gogaa 3 fi tajaajila uummataa 2 kan jedhu kaataagorii kana daballee hojii keenya bal'isuuf karoora qabna. Yeroo muraasa gidduutti waan gaariidha kan irra jirtanii. Mee haalli barattootaa akkamidha? Akkaataa jalqabbii keessanii fi ijoolleen asitti galmaanii baratan hammamirra jiru? Baay'ee gaariidha. Amma barattooti keenya nuti madaallii yeroo adda addaatti magaalaa Buraayyuurraas geejiba Oromiyaarraas yeroo adda addaatti dhufnee hin madaalamna. Yeroo sanatti kallattii adda addaatiin tajaajilli nu ilaannu haala kenniinsa barnoota keenyaa
akkaataa nuti ijoollee barattoota keenya leenjisnu darees ta'e dirrees kan jiru sana qabatamaadhaan qaamni dhimmi isaa ilaallatu dhufee ilaalee akka magaalaa kanaatti iyyuu sadarkaa dursaarra jira jechuudha. Sarvisii keenya kennaa jirruuni akka magaalaa Buraayyuu kanaatti dhaabbilee jiran irratti dorgomaa taanee sadarkaa duraa irratti argamna jechuudha. Gireedii yeroo darbee dhaabbati leenjii abbaan taayitaa geejjibaa magaalaa Buraayyuu baaseeni sadarkaa tokkoffaa irratti argamna jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee barattooti keenya waggoota lamman kana keessatti gara barattoota 500 olii oomishnee jirra. Barattooti kun hedduun isaanii bakka kanatti leenjii nu ilaallu leenjii amala gaarii konkolaachisaa tokkorraa maaltu eegama, maal qabaachuu qaba, itti gaafatamummaa maaliif namni kun borasii gaafa deemu konkolaataa konkolaachisaa lubbuu namaatu harkasaa jira, qabeenya namaatu harkasaa jira waan ta'eef itti gaafatamummaan itti dhaga'amee amala gaariidhaan uummata kana tajaajilu akkamitti danda'a kan jedhu isa kana wajjin wal qabatee teeknikaalii konkolaataa akkamittiin yoo rakkoon konkolaataa isaanii irratti uumame suphaa salphaa ta'e akkamittiin gaggeessuu danda'u, qaamolee konkolaataa akkamittiin beekuu danda'u, akkamittiin sakatta'uu danda'u isa jedhu hunduma isaa seeraaf dambii tiraafikaa akkamittiin eeguu danda'u. Isa kana wajjin wal qabatee leenjii bal'aa viidiyoo adda addaatiin deeggarame wanta addunyaa kana irratti addunyaan irra itti gargaaramaa jirtu hunda isaa wajjin kan wal madaaluun isaan leenjisne baay'een isaanii amma kaan hojii mootummaa keessatti hojii hojjetaa jira, kaan hojii dhuunfaa hojjetaa jira, kaan dhaabbilee adda addaa keessa seenee hojjetaa jira. Kanaaf baay'ee waan gaariitu jira jechuu barbaadeen. Baay'ee gaariidha. Egaa qophiin qophii biizinasiidha. Mee haalli gatii keessanii maal fakkaata? Madaalawaadha moo ol ka'aadha moo gadi xiqqaataadha laata? Baay'ee gaariidha. Haalli biizinasii akkuma beekamu haalli biyyi keenya hordoftu firii maarkeetiidha. Firii maarkeetii jechuun gatiin akkaataa sarvizii naannootiin namootaaf gatii hin madaala jennu ofii keenya kan qopheessinu hin qabaanna. Haa ta'u malee gatiin keenya baay'ee gatii gaariidha, giddu galeessadha. Egaa yeroo muraasa gidduutti haala gaariirradha kan ammas hin jirtanii. Mee gara fuulduraattuu karoora akkamii qabdu, maal karoorfattanii jirtu? Akkuma beekamu ka'umsi hin jira, namni tokko immoo galma qaba. Kanaaf ka'umsi keenya sitti himeen jira. Haa ta'u malee galmi keenya immoo maalidha yoo jette tokkoffaa karoora yeroo dheeraaf gabaabaa qabna. Baay'ee gaaffii gaarii na gaafatte akkuma ammaan dura siif kaasee ka'umsa keenya irraa kaanee galma keenya qabna. Galmi keenya baay'ee guddaadha. Haa ta'u malee amma dhaabbata leenjii konkolaachistootummaatiin kan nuyi hojii eegalle. Haa ta'u malee karoora yeroo gabaabaa keessatti dhaabbilee kana biraanchii magaalota adda addaa irratti banuuf karoora yeroo gabaabaa qabna. Karoorri keenya yeroo dheeraa immoo investimentii adda addaa keessa seennee investimentii adda addaa gochuudhaaf piroosesii yookiis immoo hojii hojjechaa jirru hin qabna. Kanaafuu gara fuulduraatti kolleejjii gara mana barumsaa dhaabbata leenjii konkolaachisummaa kana gara kolleejjii yookiis yuunivarsiitii awutoomotiiv injiinaringii ta'ee kanneen akka makaanikaal injiinaringii, awutoomotiiv injiinaringii, awutoo sarviis injiin sarviis injiinaringii wantooti adda addaa hin jiru kanneen kanatti ol guddisuudhaa fi karoora qabannee kaane hin jira. Akkuma kanas investimentii adda addaa keessa seennee biizinasii dhuma kana wajjin wal qabatu fakkeenyaaf galteewwan qaama konkolaataa ta'an kanneen akka ispeer paartii qaamolee konkolaataa garaajii adda addaa kennu tajaajila garaajii adda addaa kennuuf illee karoora baafannee qabnu hin jira. Karoora kana amma hojiirra jirra. Gara fuulduraatti immoo qabatamaadhaan walumaa wajjin waan ilaallu ta'a.
Egaa daawwattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan qophii biizinasii mo'aati. Turtii nuti asitti taasisaa jirru egaa akka isin irraa waa barachaa jirtan abdii guddaadha egaa kan ani qabu. Egaa qophii keenya gara xumuraatti fidaadha kan nuti jirru. Amma kan nuwaa fi meeshaalee konkolaataa maal of keessatti akka qabuu fi akkamitti akka isaan leenjii laatan ilaaluuf deemaa jirra jechuudha egaa. Haga xumuraatti ammallee akka isin nu faana turtan isin affeeriira. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Egaan daawwattoota keenya akka nama isinitti himee amma egaa kan argamnu bakka mi'oonni konkolaataa jiranitti dhaga. Egaa mi'oonni konkolaataa maal of keessatti akka qabatan walumaan kan ilaallu ta'a ammallee nu faana tura isiniin jenna. Mee kun maalidha kan argamnu asitti? Kan workshooppii keessatti argamna. Kun konkolaataa motora isaa sin hojjeta. Konkolaataa dhuma ta'ee boodiin kan irra hin jirredha. Kun maaliif barbaachise? As keessatti barattooti waa'ee konkolaataa waan baratanii fi konkolaataan tokko qaama maal of keessaa qaba. Konkolaataa tokko konkolaataa kan isa jechisiisu qaamolee meeqa yoo ofirraa qabaatedha kan jedhu haala salphaan hubachuu akka danda'anii fi kan agarsiisu yoo ta'u, fakkeenyaaf amma kun konkolaataa motora ofirraa qaba. Motorri kun humna konkolaataaf barbaachisu eega oomishee booda konkolaataa kanarraa fuudhanii humna hamma gommaa bira ga'utti qaamoleen humna kana dabarsan qaamolee humna dabarsan kan jennullee of keessaa qaba jechuudha. Mariin irraa asirratti argama. Mariin illee argama jechuudha. Gabaabadhumatti konkolaataa tokko konkolaataa isa jechisiisuu kan danda'u qaamolee 5 kan yoo ofirraa qabaatedha. Inni jalqabaa motora kan jennu, inni lammaffaa immoo qaamolee humna dabarsan kan jennu, akkuma kana shaansii kan jennu baattuu konkolaataa kan ta'an sibiila sakana jechuudha baattuun isaa. Kana kan biraan qaamolee elektirikaa achirratti gaafa deemnu ilaaluu dandeenya. Sanallee yoo ofirraa qabaate konkolaataa isa jechisiisa jechuudha. Motorri argama, qaamolee humna dabarsan asirratti argamu, gommaan jira, mariin jira, fireeniin jira, firiksiyooniin jira. Akkuma kanallee motorri gaafa ka'ee hojii hojjetu hin ho'a waanta ta'eef motora ho'u kana qabbaneessuuf bishaan nu barbaachisa. Kunillee bishaan of keessatti kan baatu raadiyaatariidha. Bakka bishaan itti namudha jechuudha. Bakka bishaan itti namu konkolaataa keenya qabbaneessuufis gaafii immoo ho'isuufis nu barbaachisa. Ganama konkolaataa akka ho'uuf bishaan ho'ee konkolaataa keessa akka turu taasisa. Gaafa konkolaataan ho'u immoo bishaan qorraan gara konkolaataa akka seenuuf qaamni nu fayyadu raadiyaatarii kan jedhu kana innillee qaama kana irratti argama jechuudha. Asirra jira karaan bishaan itti naqamu kan bakka biraattidha kan inni jiraatu. Bishaan asiin itti naqna. Kana banneetu bishaan asirraan itti gadi naqna ganama yeroo hundumaa jechuudha. Kanaaf bishaan itti namni sun as keessaan ba'ee haawusii jennaanii as keessaan ba'ee qaama konkolaataa kana keessa serkuleet godha naanna'ee motora keenya eega qabbaneessee booda bishaan dho'ee kun deebi'ee gara raadiyaatariitti deebi'a jechuudha. Baay'ee gaariidha. Gamee gara sakaanitti immoo dabarru. Akkuma ammaan dura sii kaasee konkolaataan qaamolee 5 irraa kan hundeeffamu haa ta'u malee qaamolee nu asitti arginu kun konkolaataa amma fakkeenyaaf motora jennee qaamolee humna dabarsan jennee kutaalee elektirikaa jennee akkuma kanallee baattuu konkolaataa baatan yookiin shaansii jenneerra boodiinlee jenneerra jarree qaamolee kana kan inni hundeeffama goone tokkoon isaanii qofaatti kan hundaa'an miti. Of keessaallee paartii adda addaa qabu. Fakkeenyaaf iddoo kanatti kan argamu kutaa kanarratti order ta'ee kan argitu mataa isaanii irratti barraa'ee jira. Maalidha? Isaan kun spare partii yookiis immoo qaamolee konkolaataa kana keessatti argaman diigamanii kan isaan itti barattooti baratan jechuudha. Fakkeenyaaf kutaa humna dabarsan siin jedheen ture. Kutaa humna dabarsu
qaamolee konkolaataa hundeeffama konkolaataa keessaa qaama tokkodha. Haa ta'u malee garuu kutaan humna dabarsu kuni akka maqaa tokkoon isaa waamna malee qaama tokko duwwaa miti. Fakkeenyaaf akka asirratti arginu firiisiyooniin jira. Firiisiyoonii kan jedhu kileech kan jennu jechuudha. Firiisiyoonii kan jennu qofaa isaatti hin jiru. Jarreen kun firiisiyoonii jedhamu. Kaambiyoo kan jennu bakki nuyi maarshii gaggeeddan fakkeenyaaf konkolaattota awutomaatikaalii yoo ta'an DRNP kan jennu sun bakki isaan jijjiiraman kaambii yookiin giirboks bakka jennu kana keessa jechuudha. Maanuwaalii illee yoo ta'e lakkoofsa tokko lakkoofsa lama lakkoofsa sadii jennee maarshii filannee bakki nu jijjiiruu dandeenyu kaambii kan jennu kana jechuudha. Akkuma kanas kutaa sana keessatti kutaa humna dabarsan ta'ee differential kan jennu jira. Differentialiin faayidaan differentialii humna kaambiyoo irraa propeller shaft kan jennu fuudhee dhufee gara gommaatti addaan iree dabarsuuf nu fayyada. So differentialiin kun illee qaama kaambiyoo qaama humna dabarsan keessatti argama jechuudha. Kabiraan differentialiin humna differentialiin addaan iree kana differentialii irraa fuudhee gara gommaatti kan dabaru axle kan jennu illee hin jira jechuudha. Jarreen kun hundumtuu kutaa humna dabarsan jennee kan nuyi konkolaataa kana irratti waamne keessatti argamu. Bakka kanatti garuu adda adda ba'anii faayidaan isaanii maalidha? Bifi isaanii maal fakkaata? Akkamittiin hojii hojjechuu danda'u? Qaama kamtu kamirraa dursa humna fuudhee deemuu danda'a kan jedhu barattooti addaan diiganii baratu jechuudha. Baay'ee qofaatti kanaaf keessanii jechuudha jaaraaf illee akka galuuf akka isaaniif galuu fi asbiratti illee kunniin jiru. Asbiratti illee zayitiin akkuma beekamu zayitiin motoraa jira, zayitiin kaambiyoo differentialii jira, naafxaan jira, konkolaataan beenzilaa jira. So kanaafuu dibati jira, dibati yeroo adda addaatti qaamni konkolaataa iddoon dibata barbaadan jiru. Dibati sun illee maal fakkaatu? Akkamittiin itti dibuu dandeenya? Bakka kamtu dibata barbaada? Dibata akkamii barbaada? Kan jedhullee barattooti addaan baasanii beekuu akka danda'aniif asitti illee gosa isaanii irraa finnee as keenyee isaan barsiifna jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kunuma qaama konkolaataa keessaa bakka kamidha inni kun? Kun duratti akkuma sii kaase raadiyaatarii jedhama. Raadiyaatariin faayidaan raadiyaatarii motora qabbaneessuuf. Bishaan isatti namu sana jechuudha. Bishaan kan itti namu bishaan kanaanii motora keenya qabbaneessuuf nu gargaara jechuudha. Naannoo kana irratti kan argamanii motoradha. Fakkeenyaaf motorri konkolaataa tokko qaama meeqa of keessaa qaba kan jennu iddoo kanatti addaan babaasanii ilaalu jechuudha. Sila gaafan siif kaase motora jedhee siif kaase. Garuu motora sana keessa qaamolee meeqatu jira? Maanni hojiin isaanii kan jedhullee adda adda baafnee kan ilaaluu dandeenya as keessatti. Fakkeenyaaf fakkeenya siif fudhachuudhaaf motora gaafa jennu motora gosa lama qabna. Motora beenzilaaf motora naafxaa jennaa jechuudha. Yookiis diizil injiin or gaazoliin injiin jennee isaan waamuu dandeenya jechuudha. Haa ta'u malee garuu jarreen kun motora kan jennu kuni maqaa tokkoon yeroo isaan waamnu iyyuu isaan hundi kun immoo bakka adda addaatti addaan hiramu. Kanaafuu bakka kanatti kan nu barbaanne jarreen kana motorri kun bakka meeqatti addaan hirama? Maal of keessaa qaba isa jedhu barattoota keenya adda baafnee agarsiisuudhaaf qaamolee motoraa addaan diignee iddoo kana keenya jirra jechuudha. Baay'ee gaariidha. Inni kun inni qofaattas taa'ee jiru kun? Qofaattas taa'ee kan jiru kun motora naafxaati. Motora naafxaati. Motora akkuma sitti hime motora naafxaaf motora beenzilaatu jira. Kanaafuu barattooti keenya motorri naafxaa maal fakkaata? Motorri beenzilaa maal fakkaata? Isa jedhu sana adda baasanii beekuu waan qabaniif kan addaan baafnee
motora naafxaas keenya jechuudha. Hayyee baay'ee gaariidha egaa. Asillee kunoo wanti elektiriikii fakkaatu guutee jira. Warri qaamni kuni moodeliidha. Moodelii dhaabbati keenya mana garaajii teeknishaalotaa wajjin waliin taanee moodeliin hojjennedha. Moodeliin kun aktuwaalii asumatti hojjetame. Noormaalii asirra konkolaataa gommaatu ittiin jiru malee konkolaataadha jechuu dandeenya. Maaliif waan konkolaataan qabu hundumtuu asirratti argama jechuudha. Ispeeshaalii elektirikaal paartii wantooti ta'anii qaamoleen elektirikaa asirratti argamu jechuudha. Fakkeenyaaf konkolaachisaan tokko yeroo dhufee mana barumsaa keenya seenee baratu ibsaan fuulduraa isa kamii? Ibsaan fuulduraa gaafa ibsinu akkamitti ibsuu dandeenya? Fireechaan isa kamidha? Ibsaan cina konkolaataatti ifu isa kamidha? Diinaamoon isa kamidha? Starter motor yookiin immoo motoriinoo kan jennu isa kamidha? Kan jedhu qaamolee kana hundumaa adda baasee ibsuu kan danda'u kanadha. Fakkeenyaaf kutaan nuyi asirratti arginu kutaalee fuel injection kan jennu yookiin immoo kutaalee boba'aa motora keessatti biifan jennee isaan ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf kun paampiidha. Paampii jennaani kun salvaatiyoo yookiis immoo fuel taankii jennee waamuu dandeenya jechuudha. Kun konkolaataa irratti bakka adda addaatti mul'ata. Garuu moodelii kana irratti salvaatiyoo fudhannee, fiiltiroo fudhannee, paampii fudhannee, injektar noozilii kanas fudhannee akkamittiin barataan tokko konkolaataa keessatti qaamolee hin mul'atan jarri kun. Amma konkolaataan gaafa oofamu hin mul'atan. Faakshinii kana akkamittiin ilaaluu danda'u isa jennu asitti finnee gabaabsinee bifa salphaa ta'een barattoota keenyaaf hubannoo akka ta'uuf jecha kana hojjenne jechuudha. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Dua kaera, amen, amen. Egaan turtii gaariidha kan nuti gochaa turre gara dhumaatti ergaan dabarfadhuun qaba yoo jettee carraa isaasiif hin kenna. Baay'ee galatoomaa gara dhumaa irratti utuun isin galateeffatiin darbuu hin barbaadu. TV Mo'aa yeroo keessan fudhatanii dhuftanii akkasitti biizinesii keenya beeksisuudhaa fi gaaffii barbaadan wajjin qabaachuu keessaniif baay'ee galatoomaan jedha. Akkasumas qopheessituu sagantaa biizines Mo'aa kan taate Salaam atillee galata guddaa argadhu. Ogeessitoota kaameeraa keenyaa hundi keessan teenkiyuu jechuun barbaada. Dhumarratti wanti jechuu barbaadu ergaa tokkoon dabarsuu barbaada. Fakkeenyaaf namni tokko hojii tokko gaafa hojjetu yoo xiqqaate bu'aa lama buusuu danda'a. Inni dura namoota hojii hojjechuu barbaadaniif fakkeenya ta'uu danda'a. Akka isaan dhufanii hojii hojjetan gara biizinesiitti dhufan mootiveet isaan gochuu danda'a. Kallattii kanaanii hiriyootikoo hedduun egumaan biizinesii keessa seenee mootiveeshinii sanaan seenanii hojii adda addaa keessatti kan argaman illee hamma hin jiru. Inni kan biraanii namni biizinesii hojjetu nama biraaf illee hojii uumuu danda'a. Nama biraaf illee galii uumuu danda'a. Kanaafuu uummati keenya namooti keenya hojii jalqabuuf jettanii sodaa adda addaa keessa yookiis immoo waan adda addaa keessa jirtan carraa kana fayyadamee ergaan isinii dhaamuu barbaadu. Biizinesii hojjechuun murannoo barbaachisaa. Biizinesii keessa bu'aanis kisaaraanis jiraachuu danda'a. Haa ta'u malee garuu inni guddaan nan buufadha kaayyoo qabaa galma koo nan ga'a jedhanii biizinesiitti seenanii biizinesii hojjechuun waan gaarii natti fakkaata. Kanaaf jecha isinillee nuti akkuma duratti isinii kaasee bakka kaanee qabna bakka geenyee qabna. Gara fuulduraatti immoo bakka deemuuf qabnu galma guddaa tokko fuuldura keenya deemaa jirra waanta ta'eef isinillee carraa akkasiin mudatu isiniif hin hawwa. Inni kan biraan yeroo amma keessatti argamnu akkuma beekamu yeroo dhibeen koronaan addunyaa kana weeraree jirudha. So kanaaf jecha hundumti keessan of eeggannoo isinirraa barbaachisu gochuudhaan dhibee kanarraa akka fayyaddan ergaa dabarsuun barbaada.
Hayyee guddaa galatoomii. Egaan daawwattoota keenya turtiin nuti har'a taasisaa turre dhaabbata leenjii konkolaachiftootaa biyyaaf naannoo Ashwaa Meedaatti argamu deemneetu dhagaa. Qophiin keenya har'aa kana fakkaata ture. Qophicha qopheessee kan isiniif dhiyeesse an Salaam Salamoon akkasumas ogeessota kaameraa keenya Fiqiruu Hayilee, Abdii Qalbeessaa fi konkolaachisaa keenya Addisuu waliin ta'uudhaan dhagaa qophii kana isin biraan kan geenye torbee qophii biizinasii birootiin wal agarra. Hagasittuu nagaattiin jedha. Deebinee wal agarra. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Dua kaera, amen, amen. Masih jiraatana, amen, amen. Abdi nuuf kenneera, amen, amen. Nuufeen sinfura, amen, amen. Dua kaera, amen, amen. Erga baasaa jira, amen, amen. Abdi nuuf kenneera. Jesus no furera, amen, amen. Dua kerera, amen, amen. Mereka pasajira, amen, amen. Abdi no furera, amen, amen. Jesus no furera, amen, amen. Amen, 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 amen. Dua kerera, mereka bajra kakamani. Dua kaera keessa kootar gamaama furaani. Dua kaera jiraattota godheeti tinnayyoo. Dua kaera si oliin godheera kalleeyyoo.